Adiidha garuu waan amma gurraacha akkanaa fa'a warri gadi. Adii bannaas. Beeyta, waraabessi maal jedhe beeyta? Yaa. Sallallee salamnellee jedhe beeyta. Irra badduun tabii jennaan salamuudha jedhe. As keessa akkana akkana cicciifti. Yaa Rabbi. Laala pinnaa, biyya ormaa kana keessa cinqiin hin jiru, lolli hin jiru, wal ajjeesuun hin jiru. Yoo barbaadde mukatti amani, yoo barbaadde jinnitti amani, yoo barbaadde waan feetetti amani. Namni tokko laal keeriitiif hin qabu. Ani amma jechuun sa'aatii 24 osoo akkana deemee namni abbaa kanaa amantiin kee maal naan jedhu hin jiru. Maybe interview fa'arra yoo nama gaafatan malee jechuun wanni takka laal akkana ciciiftee bakka. Mee maaliif nuti Itoophiyaanii kottu bahe abboo osoo tahaa kophee na jalaachi. Ko naa abboo osoo sis akkanaa kan amma Oromoo Wallootiin jedha, amma Walloon as qabdeetiin hudduu tante shirrixii irraa ol qabdeetiin qawween si haasalani. Bahi na jala ilmee haadha gidira. Walloo jedha, Walloon si haasaltu. Laala, argitanii mi amma? Cinqiin akkana ciciifti laa, wallahi laazim gara adii ol deebite jechuudha. Nuti hoo balaa amantiitiin wal fixna, balaa namaatiin wal fixna, waanyummaan wal fixna. Maal abboo? Eh? Aboo, dhiira gurraacha wayyee. Amma naaf Roobaa laala, amma Roobaa laala, anaa gurraacha kana laala mee. Eenyutu amma dhiira fakkaata amma? Rooban amma faranjiin hudduu nama gootu sun yoo argatte amma Roobaa kana hin gaafattiin jechuudha. Seriously. Innaa onnaan jechuu barbaade tokkoffaa jechuudha. Si eessan achiin hudduun hin jirtu, bareessa deemtanii si isin. Waan yeroo daqiiqaa 20 deemu jira. Waraa asiin bar bakka fagoo nu geessa. Inde amma jechuudha, wallahi laazim Oromoo jechuudha, wanni isin beekuu qabdanii biyya keenya keessa maaliif akkanatti freedomiin arganne? Maaliif biyya itti dhalannee itti guddanne, handhurri keenyatti owwaalametti maaliif freedomiin arganne?